Qalabatiin takkittiin bara qarshii 170,000 150,000 seenti. Bakka 200,000. Taaganaa anama tiyya tun daayimandiidha amma tun qaaliidha. Tana laala na dhagee tana hunda gurgurtee naa bitta. Tun daayimandiidha amma hedduu qaaliidha. Bakka An biyya tanatti harka narraa muranii daayimandii miti. dhagee tana ni gurgurta. Tana ni gurgurta. Silkii ni gurgurta. Bilbila kee kaama bitte tana. Habba booda gulamaan san gurgurtee jechuu haa. Waan sargii gootee anaaf daaba mormaa kun amma daabaan illee daaba akkanaa. Oo bitattee hore maashaallah tana barbaannaa miteef dandeessi. Hojii rafuufillee tana gaarii. Yoo mormaan hin qabaami. Wallahi dhala dhala jaarsan cinqine nin fadhaana. Rabbi umrii haa Harkaa dheeressu. hin qabu. Harkaa hin qabu. Dahabni qubaa harkaa qarshi 100,000 wayyaa obbolootii. Duba silkii bilbila kana gurgurtee kana gurgurtee walitti nuuf Dachiin fidaa. bitannu dachiin bitannu magaalaa xarafa. Waan boru faayidaa nuu qabdu. Ni dalaganna dalagannee bitanna hoggaa san booda. Inshaallah. Way. Yoo fayyaa Taqabuu nyaanne. qabu bitannaa. Taqa kun amala nama sanafiiti waan qaban gurguranii nyaatanii barbaaduun gana haarawatti. Duba akkamiin na fuutu? Akkam akkamitti akkamiin na fuudhu deema? Wal fuuneeti firaasha tokkicha keenya baxala godhannee addee tiyya. Taqabnus akkasuma qabannee irra barbaadanna ganama subiin kaanee halkan wajjin haa godhaa bullee ganama subiin laa magaalaa keessa. Atis gamanaan anis gamanaan akkasi keessaa baana kaadde Hayi daaba naan bittu. Dalagannee gaafa milkaa'e siif hin bita gizee milkaa'etti faanatee isin laal faanatee laaleetiin dahaba sii bita. Bilaash na futa. Laal walitti dhufnee wal fuuneeti faanatee laalee yoo ati riskii qabaatte sii bita dahaba. Bilaash na futa. Hogga duraa bilaash. Ani lafaa akkam maal jechuu? Lafaan Hogga argatte duraa namni abdii wal fuudha bar namni gizee wal fuudhu gizee duraa akkanuma wal fuudha akkanuma walitti dhufa miskinummaa keessatti tujjaarri Ana har'aati osoo magaalaa tana keessa gartu warra jaarsaaf jaartiin akaawwii hojii nyaate. ani osoon dubrummaa qabu na sana futa. Si'atiin tun jaartii tiyya amma fakkeenyaaf ta nama ganaa waliin jiraannuumi. Ebar nama ganaa waa hedduu jijjiirannu. Ee kanaa biti. Natti hin gurguratin gaa dubrummaa natti hin gurguratin. Si gurgurachuutti hin jiru hiriyyaan tiyya maal Yoo ta naan jetti gurguraa taate sirraan bita qarshii meeqa kophatti ka wajjin jiraannetti sirraa fudhadheetuman san booda kara dalagaa tiyyaatiin deema. Akkasitti isin fadhu an. Duba akkami feeta? Way afaanuma. Hiriyyaan tiyya maal naan jetti yoo? Heerumtee baate siin jetti. Haa ogguun naati wanta kanaan binne akkanuma na fuute maal naan jetti. Unola. Dubbii tana dhiyoon tana viidiyoodhaan dubbachuu ture ayyu. Wallaahi dhiyoon tana dubbachuu ture. Ee hiriyyaan tiyya hiriyyaan tiyya osoo Ani dubrummaa intala abaluutii gadi gaafa dura nama heerumtan dhaggeeffadhu amala keessannaa siima. Gaafa dura nama heerumtan. Addunyaa booda harkanna. Si hojii akaawwii nyaadhani salee naafannee hojii jiraanna. An bultii si hojii godhu hin fadha. Gaafa dura nama heerumtu dhalaan. San booda gizee fuudhanii torbaan takka bulte. Ani intala maarreetii gadi. Huccuu maarriyyoo naan binne. Dahaba naan binne. Eekaa. Ganda dachii gurgursiisti. Gatii tanatti meeqan ishii meeqan beeka. Meeqan beeka. Ani intala maarreetii gadi. Gaafa dura akaawwii wajji nyaanna. Firaasha tokko wajji afannee wajji rafne jettee mucaa heerumtee gizee heerumtee torbaan bultu. Afaan Yoom biraa haasofti. Ani yoom intala fatu maarreetii gadi. duri Ani dur an direen bitadhu. Alaan ala. kana maamaa miti durii san duri Alaan ala heddummata. san duriin jee ammaan tana namni maal naan jaa hiriyyaan tiyya ammaa aruuza bareedaa godhachuu jirti teerumtee hundi aruuza babbareedaa godhatti waa hunda bitaaf. Tanaaf namni alatti hojii rafu jira. Ani nama takkaa hojii alatti hojii hin rafu garuu kana Ati ati booda hin baanu. Ati if beeyta. Namni laal waa hunda namni hamilee walii eegee abdii boruutiif fiichara har'a qofaa sargii ijee fiigee maallaqa facaasuu hin qabu. Boruu isaatiifis yaaduu qaba. Atis jaarsa keetti yaaduu qabdaaf jaarsa kana gana boru hojii jiraattaami. Ani laala ammaan tana na dhaggeeffadhu. Hogguu daaba naa bittee akkasi na gammachiiste anillee si gammachiisa. Akka ati feetu si ta'a. Dhalaan dahaba. Bar dahabni kun sibiila. Amma yoo dahaba hin qabaanne harka godhatan qalabatii qofa naa biti je'i. San booda immoo aruuza aruuza guddaa godhachuu qaba. Uuy, maallaqa feeti yaa botan. Aruuza godhannaan jeera amma qarshii wayinaa kan nu deemta harkatti. Aruuzni dhalaan tun maa akka biliqiliqii feeti? Maal si guyyaa takka bara aruuzni warri aruuzni dhufe hundi parsantiin 75 isaa irra bareeda. Wuu ishii irra dheertuudha. Uuma kan kee nyaatanii nyaachiftee hoteela geessitee si haamatan achi tatta'anii maal si godha? Sanirra lillaa warasuul ol fuunee gallee maallaqa keenya guduunfannee cakannee carraaqqannee Akkam goona maallaqa sana? Guduunfannee ni carraaqqannaan addeeti. Guyyaa aruuzaatiif nuuf hin taane maaliif nu taa'u? Unoola. Dhadhaannee san booda marannee akaawwii nyaanna mana. Ee, Hin dhaqqabadhu. nan fuututu. Aruuzatti nama sin fuudhu. Haa amma siin fuudha naan hin jenne. Irraan oole. Wallahi irraan oole. Matta mattaa tubaan. Sittiin taphanne. Ayi na taphattaa isin tuqe. Qaamaan wal tuqne adde na taphattaa. Ammaan akkana jettee siin fuudha naan hin jenne. Jechuun silaalee itti gaagiseen silaalu miimooriin tante dahaba sargii waan wal agarra inshaallah. Ati tujjaareetu wal agarra. Akkasitti yoo haraamuu baasuu baatteetis waan lukkuu miila jalaan baaftu sun. Wanta am xiqqoodha. Ha? Waan xiqqoodha arganaadha. Amata meeqati? 18. Hooganaare waa amata dilan qaba. Hagan tujjaaru. Amma 18 amata akkanis tujjaarta. Rabbi yoo fedhe barbaachifte takka nama tujjaarumsa. Tuba amma yoom na fuuta? Gizeen niiraa harkadhe. Dhiiraa yoom harkatte? Dubbiin tantee niiraa walitti hidhadha. Gizeen akka laalu niiraa hojii walitti hidhadha. Hayyaa akkana goona ammumaan tana na fuudhiiti. Takkiin daaba naa bitii takkiin lamaan keessaa takka naa godhi. Qarshii meeqa jaan dahabni? Giraama meeqa feete? Bakka ati kaawama qalabatii san bichaa bareedaa naa biti malee kaan immoo akka feeten naa biti. Wal fuuna gaa. San booda wal fuuna gise daaba naa bitte. Hayi. Qalabatii naa bitii wal fuuna hin jenne? Akkam wal fuunee naa bitta. Egaa wal fuuneetiin qalabatuma san sii bita gaa. Usmee. Hogguu dura na fuutu naan bittu. Waan dahaba dahaba tanatti hin amanu. Yoo niiraa qabadhe waa hunda namaa bitaan. Yoo rabbi na milkeesse. Wallaahi yoo hin qabaanne immoo wallaahi liqiin seenu. Wallaahi qarshi takka. Bishaan litira takka liqeeffadhu. Yoo hin qabaanne hin qabu. Sin fuudhuu deema jee liqiin seenu. Maaliif yoo liqii fuutee akkasitti hiriyaan teenya akkasii bara nu haasaa noome. Yoo haasawa feetarree isin haasahamuu feetan dhalaan tun boru dhiirti tun kaayyoo qabdi dhiirti nama kadhachuu hin feetu. Dhiirti tuni Atis walumaan nu haasaanii bara. dhiirti ilaal biyyee bassoo hojii akka dubuccee ni nyaattee ni jiratti. Haasahamurraa hajaan qabdu dhiirti dhiirti kaayyoo qabdi. Way dhalaatan. Hiriyaan teenya maal nuun jedhanii nu haasaan namni maal nuun jamanii dantaa namaati jiruun tee jiruu teeti. Hay. Way dhalaan tun guyyaa tokkicha guyyaa tokkicha jettee akkanatti footoo kaatee dabarsisanii jecha dhiira meeqa liqiin jettee dhiirti rifeensa achi kukkutte hundi maratte. Warri rifeensi achi kutaasan warra salafa fuudhu. Salafa salafa akkas godhe. Salafaa fi hiraar. Hiraaroo haa qabe. Eenyu hiraarsa? Isin amma laal amma dhalaan maal beektaa guyyuma tokkicha hiriyaan isaanii huccuu kana uffattee barbareeddee maarree jaanii deemanii haasaan san qofaa itti mul'ata. Jiruun isaanii taganaa hojii jiraatan tun itti mul'attu. Abada wallahi liqeeffadhu. Warabbil kaaba intala mootii addunyaa tana na bareeddee waan akkana na godhette. Nin jaaladhaa miti maa akkatti liqiin seenu. Huu. Warra keessa irraa liqii fuutu. Liqii fuunee liqiin jaartii fuudhee idaan dhala ilmoo dhalatu maqaa idaan baasaaf gaa idaa yookaan waalqoon baasaaf. Maaliif maqaa dhugaa baafnaaf liqii fuudhuu waan jiraati nurraan baate anaa feetirraa. Lakki lakki namni liqiin fuudhan Ani sitti hin bareedu. jaartii liqiin fuudhan warra irraa liqeeffatantu namarraa fudhata. Eh? Jaartii liqiin fuudhan warra liqii irraa fuudhan santu namarraa fudhata. Atiin tura ammaan tana. Yoo waan godhan dhaban. Ani bareedu. Ayyuu silaa ni bareedda. Bakka eegaan bareedee foodaaf naa bittee mee maal ta'a? No silaa ni bareedda ni rafeeta malee. Duba niiraan fadhu warra ammaas niiraa wayin siin jeeyan. Ati mi'a dila san agarre mi'a halkanii dila san. Maaltu jira? Yaa daaba caaltii hor dubbiin sun. Aa nagarre dhugaati. Nama hin argine. Suuraa gadi ammaan tana eega daaba caalte haa yaadaa qayyaruun hin danda'a bar. Eh. Thank you. Hamilee hamilee tokkotu kukkuyyuudhaatu jira sila leencina irra darbe. Yaa Rabbi kiyya gara laafisi. Ah. Dhagayi. Sila ati bareeddu ni rafeta. Na fuudhuu dide. Kadhachuutti hin jiru bara. Kadhachuutti hin jiru akkinaan jee si dubrummaa yoo qabate siin fuudhaa jee dubrummaan qabaa mi'aa na fuudhuu kaa. Sanumaan kadhadhe malee kadha. Siin kadhachuu jiraasa? Yoo na kadhatte maal qaban gurbaa bareedaadha nama hariifa. Qureeshiidha. Jecha ati maallaqa hin qabdu? Bareedaan fete nama fokkota gaa amma hin qabu yoo sun jeessatti hin fokkottu deema. Hin qabu yoo obbolo. Itti fokkodhe eegi. Amma garuu qarshii meeqa qabda? Wallaahi dhiirti dhiiraa hin qabne. Dhiirti dhiiraa hin qabne. Ni bareeddii miti haga feete yoo bareedde dhalaa bira jaldeessa fakkaata. Kan dhiiraa hin qabne. Anuu amma jaldeessa hin fakkaadhu. Yaa Qarshii Rabbi meeqa namni qabda? kun. Akkaawuntii irraa hoo? Wallaahi jechuun gaa maallaqa numan qaba. Wallaahi maallaqa kana jiraadhu numan qaba gaa alhamdulillaahi. Hawaa bitu kana balloo rabbiiti. Dhalaan bar ni heddummaatti amma taraa tana dhuga baanta zakko. Dhalaan ni heddummaatti. Anuu biyya namaraa olti. Akka nama gabayaa dhaqee waa Takkaa bitachuu. nama akka kiyya bareedu agartee ni beektaa? Bareeddu deeti. Dhaloota kaarramilleeti. Ee. Akka kaarramilleetti bareeddu. Namni irra bareedu hin jiru achitti. Kaarramillee namni sirra bareedu hin jiru. Akka biyya biraatti ta'u. Waan jedha. Biyya biratti lakkii gana. Achiin keenya gaayyooti. Hai mee maali mee haftee maaliin qaba ammaan tanaan? Funyaanuu amma sii bahu jira ganaadha lakkeeti. Bee bar laal asiin akkana laale funyaan asiin akkatti hin laalin Xiqqoo asiin dhufu akka. jira dhufaa jira harkaa jira dhufu jira. Bareedinni dhalaa bara eega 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 akkasitti heerumtee garaa jala wanni itti booda baha bara bareedinni dhalaa. Dhalaan bareedu feetu haa heerumtu. Nikaa godhatte wallahi dhalaan ni bareeddi. An duraan takka nama heerumeen nan babbareeda. Maali jee dubbii tana gisee xinxalee qoradhu. Bareedinni dhalaa dhiira. Waan san hin agarre. Dhalaan gisee heerumte ni babbareeddi bushuqa tana taati. Baxxaqeen hundi. Amma ati funyaan hin qabdu gisee heerumte funyaan hunda baafta. Niin qaba funyaan kun maali kun kun laal. Kun xiqqishaadha sii guddata daran sii guddata. No funyaan laal guddaan qaba asii asii as bakka kana laalan bar funyaan isin asitti hin laalina asiinis kunnootii hin qaba laala akkas sossaa hunda. Oo kun lakki kun wannidha. An dhalaa bakka tanaan funyaan guddaa qabdu fadha maaliif jii. Ta gizee wal dhungatu ofirraa achi si dhiibaa funyaan kun akkatti si dhoorkaa. Taan bara akkatti mixxinni itti wal keessa seentee afaan keessaa wal baata. Kunnootii laala. Wanni nama deebisu tokko jiraa tokko xiqqoo gizee dhungatte kun si dhoorkuu qaba funyaan. Hai. Laala amma fakkeenyaaf yoo ati akka dhuftee dhungatte laala xiqqishoo si dhoorka. Mee fakkeenyaaf gizee si dhungadhu. Qoy si laala. Amma harka si dhungadha. Amma akkanaami. Xiqqoo si dhoorka agartee. Mee mee akkanatti bixxinaan hin beeku. Kunooti. Ee xiqqoo na dhorka. Xiqqishu si dhorka. Harkuma kee dhungattee dhugaan. Ifin Jechi seera. si garsiise fakkeenyaaf si garsiise wayi. Na balleessuu jirti miyyoon tun. Maal? Miira keessan gale. Lakkii akkas hin ta'in kaa siin garsiisee mi ammaan ta'e. Hay. Yaa Rabbii kiyya na araarami. Kasubiin azaana akkana na godhu huccuu narraa baaftee akkana na godhu jirti. Kasubiin azaan. Akkamiin si godhe? Subiin azaanee jira. Ani maaliin si godhe ammaan tanoo? Yaa Rabbi natti haa araaramu. Barana dhalaan maraatte. Dhaluma Eenyu jala faa? Rabbi. Eenyu faa maraate hoo? Hin amanu an dhalaa dhalaan amanu. Wallah kophaatii mana dhalaan jirtu kophaatii keessan taa'uun. Maal Nama ofirraa dhiibtu baafte? dhalaan barana nama xuwixi. Daaboon ofirraa baafte? Ittiin salaatuun ta'ure obbolo. Mee na agarsiisa hunda nuu gurgurta ree. Haayi. Tun tanuma akkami ta waa gurgurtu? Astaghfirullah alazim an dhalaa waa gurgurtu nin jibba nuu gurgurta. Ee Maa kaa binnee maallaqa maa gurgurti gurguru? gaafa hiriyyaan tee Namuma waa dalagattu waan taanaddoo namni waa gurguru. kurshii teeti. Maaliif dalagatin? Hay dalagatu jirraami kabitame kunis maallaqaan bitame. Nama hawaa jabeessuu gaarii akkatti mana na gurguruuf hin fiigin. Silaa mana keessa xiqqoo hin deddeeme akkamiti. Kana ha gurguran. Ani badee. Dachii waan qabdu. Micoota namaan natti ergi. Hin himu Ay tan. maal? Hin himu hin himu waan hin qabu hin himu. Eh? Hin himu waan hin qabu. Na dhaggeeffadhu gaafa hiriyyaan tee dalagattu maal godhu jirta? Saniifuu waan kana hunda gurgurtee aruuza nuu gootaan. Yaada hin qayyarin. Guyyaa fuutu itti itti yaadi. Guyyaa na fuutu. Yaa dhiirti tun beektaa uumamaan jajjabduudha. Dhiirti dalagaan feene hin jirtu. Laal laal wanta akkan si hima yaaba. Mee bareedduu tiyya bakka tanatti ganaa dhiirtilleen kan qabnellee si aggaxxamuu danda'a. Uumamatti dhiirti tun dalagaa feeti kabajaa feeti. Kabajaan moo kabajaan natsaa dhuftu hin jirtu dhiirti tun ni beekti. Kabajaan dalagatu keessa carraaqatu keessa jirti dhiirti tun ni beekti. Bakka badaa akhi bakka laafumaatu uuma takkaa jira bakka. Numa tattaafataa hin taaneef. Takka karaa inni itti tattaafatu sun qofatu takkaa fi lama garuu karaa hedduu barbaaduu qaba dhiirti. Dhiirti bakka oo dhiirata. Wallaahi wanni akka dhiiratti hojii fadhu hin jirtu. Nama Dhalaa namaa. mijaa'iniif bakka haalumaatu hin toliniif. An dhiirti sana fi ni qabdi jee namanu. Garuu wadalli tokko tokkos nama jira gaa kafitti ka miskiinummaa haqa godhatee dhuma kanuma akka ta'u. Ka kadhaa bare. Dhalaa Wadala. namaa. Dubartiin uumamaan waan dhiirtii itti kanne baay'ifti. Milikkata milikkata siimu gizee wajjira akkanumatti habba lama ta'anii nama wajjirafteeti habba sadii nama gooti. Nama heddummeessiti dhalaan. Niirallee akkas dubartiin jabduun waan dhiirtii itti kannitu ni baay'ifti. Hin bachiiftu hin faffacaaftu. Dubartiin ayilii qabdu. Akka Waa xiyyaa ture. baay'ifti. Dubartiin laal amalli ishii rabbiin dubartii tana waa baay'iftuu godhee uume. Yoo taraa takka kabajje dhibba si kabajji. Kun amala dhalaati. Yoo takka tuffatte immoo dhibba si tuffatti. Yoo niira itti kannites gudunfitee si keessi dubartii jabdu kun amala dubartii jabduuti. Garii garii isin jirti jalaan buusu harbaqni. An amma akkasii sanirraa miti. Ati amma jalaan buusi. Kana nu Ani ma gurguri wallahi san nu billahi waan gurguri. takka jalaan hin buusu an. Na'aa nama akkasiitii miti an. Wallahi billahi. Ah, Sanni Ani ilaala. maqaa kiyya an maqaa kiyya nama takka takka biratti haadha barakaa faana an jaan. Waaw. Anis abbaatti cabsaati. Ani haadha barakaati. Naa akkasii maqaa naaf hin buusin. Amma mucaa kiyya ka duraa maqaa qabeenyaan baasaaf. Abbaa qabeenyaa naan jedhani woo anis. Isa baata. Yoo intala sii kanne. Warqii. Abbaa warqii. Oh, akkuma ati warqii feetu san. Takka meerkurii. Nama hundaa. Abbaa meerkurii anaan jedhani. Durarra dhiisi dardaruma sii wayyaadha. Bakka qabeenyaan baasaaf maqaa. Abbaa qabeenyaa anaan jedhani. Oh, achiin dadhabnu tanaan hin dadhabnu. Eh. Amma akkam ta'u deemta? Naaf ati wal fuudhuun taanuu bar. Maali? Uuy, wal balleessina. Akkamiin ta'u? Na balleessita ati. Akkamiin si godha? Atis nama nama tuqu tokko. Eh? Anis nama nama tuqu atis nama nama tuqu wal tuttuqnee wal finna. Akkam jechuu ati akkamitti isa tuqa? Jechaan hin banaa. Silaa karaa biraatiin sii galuu didde. Jechaan na tuqxa. Ni naara. Akkasitti adda baana. Lakkii aan jechaan sin tuqu. Aya aya lubbu. Amma nan fuutu na kaaddee bakka. Na dhiiftee firra. Yoo leenca naa kannan sin fuudha. Bar silaa anaaf leenca kana ni ati na fuudhuu qabda. Aya leenca kannaaf nin fuudha. Tiyya. Haay. Way. Akkam goote dubbii? Anaaf si malee beektaa islaamni salaatu jira. Ee wal. Monaafetu wanni dasa kirislaama. Haa. Ani islaam. Amma geema qixaaxa qabnu boru taphannaa yoo salaatu deemte sumaan qabu. Ayyaayyuu koo si yaada garuu. Anis akka malee si yaada. Warra Na yaaddoo akka. ani si yaada dureenuu si yaadaaran amma ammaa miti. Egaa yaadduma Ani normaala. ani bara egaa si jaalachuu eegale amata 2. Osuma fuudhuu kiyya beektu. Ee. Osuma jaartii qabaachuu kiyya beektu. Osoo waa hunda osoo hin beeku arraa si baafadhe. Aboo rabbi aboo rabbi xiiba nama haa dibu. Yaa iyyuu tiyya. Haa galatoomiga. Ayyee. Ayyee ayyee. Amma eessa deemtoo? Nan salaata. San booda hoo? San booda xiqqisho zikirii xiqqisho godheetiin mee rabbii kana xiqqootti sassalaatee riskii haa fidu. Akkasi boru wal dhageenya egaa. Galgalan seenaan isaa ijjaafatti torbafatti. Oo, sa'a 6 7 seenta hayyee. Hayyee bakka. Warra nama meeqaa si jala jira? Nama amma 258. Challenge takka naa kana follow godhaa jiinayyuu. 200,000 nu fuudhu deemaa sanii wal fuudha. Hayyee hayyee. Ayyuu tana hundi keessanuu deemaa follow godhan 200,000 seentu. 300,000 50,000 qofaan irraa hafee 40,000 qofa hafee follow na godhaa guys isin hundinuu challenge kana na nyaachisaa maallaqa kana wal fuudhaani. Inni hin qabu waan akka. Aboo follow godhan. Ta 300,000 yoo taate maa nama cinqitaa tunni jirtii bara tanan seeneen. Eh? Hangi kun ni jira bara. Yaa 40,000 qofa hafee san booda sabaa wal fuuna akkam jetta? Hayyee hundi keessan follow godhan guys. Nuti kaate Follow maallaqni godhan. Follow godhani ayyuu jajjabeessaani anama bahuuf hin deemaa ishee bira dhaqaa ishee wajjin taphadhaa. Warri na jala jirtan kun homaa rakkoo hin qabu. Na naa jajjabeessan push godhan. Sin fadhaa. Hayyee hayyee. Hin qaanfatin lubbuu. Hayyee homaa rakkoo hin qabu hayyee. Hayyee lubbuu nagaa naa buli. Bye. Bara dhalaan hin qaanfatin namaan jettu. Silaa naa ijjoo ni qaba. Ajaa'iba. Ajaa'iba. Naguma nutti haa ta'u rabbi. Hin qaanfa ishiitu hin qaanfatin naan jedha. Silaa dubartii qaanfachuu qaba. An dhiira. Sadeen kiyyallee waliin dhaha deema. Barbarri akka uummata haa jira. Anna sodaadha dhala. Oh oh. An dhalaa sodaadhe. Ani famaneen deemu bara kophaa tiyya halkanuu karaa. راح تحصلين على نفس Jaalala keessatti wanta Maali? Ilmaan masuudee? Gastii seente. Ah! Bueno, waanuma gubadhe. Rabbi nu haa eegu. Ah, wallaahi. Haalli amma deemaa jiru hedduu yaachisaadha. An obboleeyyan kiyya jaartiin tiyya na beekti amala kiyya. Miidiyaa irratti akkana godhadha malee hulaa tiyya gufadhe as keessa fitti gadi hin bo'adha sodaa. Nama tuqa jarri. Na tuquuf. An fitti manaa gadi hin ba'u. Nama tuqan. Hi. Hi! What's up? Vamos! You wanna play one match? No, I say I love you. I'm say one word only enough. Okay, thank you. I love me too. I love you. Okay, I miss you. Okay, thank you. Haa gammaddu. Faranjiin galata beekti. Yoo irraa I love you jetteen ama 3 booda I love you one day you say I love me gaaf tokko sin jaalladha naan jette ati hedduu galatoomi sin jette. Galata beekti. Isaanuma kana wayya. Teenya tana. Suutan salaata boo. Wanni inni nama shaqeessituuf maaltu jira? Imaama ganda kanaati abbaa keeti. Akka namni jalatti hidhatu feeta. Amma amma. Ni dhaqqaba gahe. Masgiidan deemu barsanumaaf hin asitti asumatti hin salaata jeeti. Masgiidni na dabre reefu shawwadame laal. Reefu gizee dura azaana sanin deemuu qaba. Ana eeguma iqaaman hin dhage. Allahu akbar Allahu akbar jedhanii salaata itti qaban. Namni na fadhu. An Oromoon naxuma na feeti. Namni Oromoo naxaa feetu na qofa. Insha Allah isinillee natsaa isin haa fadhan. Warra naxaa na feetan kana. Wallahi. Akkanuma na feetanii akkanumatti isin haa fadhan isinis. Naxa wal feena. Jarri kun salaatuma takkittiin fifiigee dirqiin salaatu tanallee bakka na dhorku deemtanii salaatiree salaatiree jettanii. Ee wallaahi natsaa isin haa fadhan. Masnoo tun dila ammaan heerumne. Ama 3 dura ol beeyna. Masnoo onnee diimtuu fi onnee dhiigaa. Masnoo. Wayya zamaanoo. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.